Godina Arsii Bahaa aanaa martii keessatti loltoonni bilisiginnaa hawaasa jumlaan ukkaamsanii mandhaatti darbachuu itti fufan. Gabaasa qindaa'eef jaalamansiis kaayyoo. Godina Arsii Bahaa aanaa martii ganda Moolamee Arjoo fi ganda Siilingoo jedhamu keessatti 3/7/2025 ergamtoonni faasistii bilisiginnaa namoota hedduu badii tokko malee ukkaamsuun mana hidhaatti guuranii hiraarsaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Haaluma kanaan namoonni ganda Moolamee Arjoo iddoo addaa Awwadaay jedhamu irraa qabamuun mana hidhaatti hiraarfamaa jiran keessaa muraasni maqaan dhugee Siraajii Saayidaa, Abrahaam Rashaad, Abdulqaadir Saaliyyaa fi kanneen biroo hedduun keessatti kan argaman yoo ta'u, gandichuma iddoo addaa Hachaalota jedhamu irraas nama maqaan isaa Amaan Mi'eessoo jedhamu dabalatee namoota hedduu qabanii hidhuun dararaa irraan gahaa akka jiran jiraattonni ibsaniiru. Murni duguggaa sanyii fi mancaatti qabeenya uummata Oromoo irratti raawwachuu hojii idilee isaa taasifatee hojjetaa jiru bilisiginnaa yerooma wal fakkaataa keessatti ganda Siilingoo jedhamu irraas nama maqaan ishee Sa'aadaa Amin jedhamtu dabalatee namoota hedduu ukkaamsuun bicha ulfaataa erga irratti raawwatanii booda mana hidhaatti darbatanii hiraarsaa jiraachuu jiraattonni ONM'if addesaniiru. Bara bulchiinsa Abiy Ahmed keessa Oromoo ta'uun yakkamee Oromiyaa cufaa keessatti dararaan jabaatee kan jiru yoo ta'u, keessattuu jiraattonni aanaa kanaa keessatti yeroo adda addaatti hiraarfamaa jiranis badii tokko malee Oromummaa isaanii qofaan yakkamanii lubbuu fi qabeenya isaanii dhabuun haalaan jabaatee jira. Kana malees sababa sodaa lubbuu isaaniif jecha dargaggoonni egeree biyyaa ta'uu danda'an hedduun aanicha gadhiisanii gara biyyoota ambaatti keessaa baduu fi gariin ammoo Oromiyaa kallattiilee adda addaatti facaaqan jiran yoo ta'u, kaanis achi buuteen isaanii dhabamaa jiraachuus jiraattonni aanichaa dubbisne dabaluun himanii jiru. Godina Shaggar bulchiinsa magaalaa Olotaatti murni bilisiginnaa kitaaba Koloneel Abiy Ahmed kan mata dureen isaa ida'amuu jedhu namnuu dirqiin bitachuu akka qabuuf dirqisiisaa jiraachuun himame. Caalii Raangameessaa dabalata qabdi. Bulchiinsa magaalaa Holotaatti kitaaba mataa murna bilisiginnaa Abiy Ahmed kan ida'amuu jedhu kitaaba tokko qarshii 2,000 hanga 5,000tti abbootii qabeenyaa fi hojjettoota mootummaa dabalatee uummata bal'aatti dirqamaan gurguraa jiraachuu jiraattonni himan. Dhaabbilee murnichaaf miseensa ta'anii fi dhaabbilee miti mootummaa ta'anis kitaaba tokko qarshii 100,000 hanga 500,000tti dirqamaan bichisiisuuf dirqamsiisaa akka jiranis addeeffameera. Hojjettoonni abbootiin qabeenyaa daldaltoonni fi dhaabbilee miti mootummaa magaalicha keessa jiran yoo hin binne hojjetaa irraa mindaa kutuu fi ilaalcha biraa itti maxxansuu daldaltootaa fi abbootii qabeenyaa kaffaltii biraa gibira irratti dabaluun heeyyama dhaabbilee irraa mulquun hanga dhaabbaticha cufuutti murni koree qindeessituu magaalichaa kallattii kaanii akka jiran ibsameera. Magaalichatti kitaaba mootummaa ida'amuu jedhu baay'inni isaa 1,000 ta'e Oromiyaa irraa qarshii miliyoona 2 fuudhuun karaa kitaaba kanaan ammoo saamichaaf qophaa'anii akka jiran ibsameera. Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti kitaaba Biraanuu Leenjisoo Daani'el Kibret kan afaan Oromoon qiddaasiin geggeeffamuu hin qabu jedhe gurgursiisaa kan ture yoo ta'u, kan isaa ammoo gurguruu bira darbee waltajjii Adaamaatti hooggantoonni paartii bilisiginnaa torbee darbe geggeessan irratti akka wabiitti kitaaba isaa arfaan akka qabatanii argaman dirqisiifamanii turuun ni beekama. Godina Orroo Guduruu Wallaggaa aanaa Orroo Bulluq keessatti waraannii fi milishoonni PP dararaa uummata nagaa irratti raawwatan ammeessuun himame. Jaalfalmataa Lammii waan qindeeffate qaba. Godina Orroo Guduruu Wallaggaa aanaa Orroo Bulluq gandoota kanneen akka Ro'aagaa, Odaa Bulluqii fi Guddinaa Abuunaa keessatti milishoonni bilisiginnaa humnaan uummata dirqisiisuun dabaree nyaata milishaa qopheessuu qabdu jechuun gidirsuun akkasumas qotee bultoota humnaan qabuun leenjii milishummaa fi farra riphee lolaa deemtuun adamsaa jiraachuu maddeen keenya bakkichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti dubbatan. Sababa kanaanis qotee bultoonni mana jireenya isaanii gadhiisuun ji'oota 2 oliif bosona keessa buluun hojii qonnaa isaanii irraa baqachuun beelaa fi hiyyummaaf hamaaf saaxilamaa jiraachuu jiraattonni yaaddoo guddaa qabaachuu Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himan. Murni PP milishoota naatoo tokkollee uummataaf hin qabnee fi naamusa waraanummaa hin qabne uummata nagaa irratti bobbaasuun dararaa haalaan ulfaataa fi dorgomaa hin qabne raawwachiisaa jiraachuun isaanii mul'ata. Godina Bahaa Shaggar aanaa Dugdaa keessatti saamichi maallaqaa jiraattota irratti hammaachuun dhaga'ame. Guutuu gabaasa kanaaf Jaalwabii Biyyaa. Godina Bahaa Shaggar aanaa Dugdaa gandoota aanichaa kanneen akka Kooyyee Jajjabaa Afaa Qamalee keessatti 9/2025 irraa eegaluun waraanni bilisiginnaa maqaa garaagaraa da'oo godhachuun jiraattota qaala'insa jireenyaa fi dheebuu nageenyaan dararamaa jiran irratti saamicha maallaqaa bifa addatiin raawwachaa turuun jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaaf addeessanii jiru. Murni dhaloota barataa seenaa isaa tikfatu hin feene bilisiginnaan mana barumsaa cufee barattoota barumsa irraa dhaabsisuun manneen barnootaa mooraa waraanaa taasifatanii turuu fi sababuma kana
kanaan hojiin baruu fi barsiisuu addaan citee jiraachuus ibsaniiru. Loltoonni farra misoomaa fi guddina biyyaa ta'an kunneen mana barumsaa jalqaba barattoonni keessatti baratan qobsuma taasifatanii turuun qabeenya uummataa bu'uuraalee misoomaa ta'e irratti miidhaa qaqqabsiisuu fi itti yaadanii kan raawwatan hoggaa ta'u tarkaanfii dhiyeenya kana gootichi waraana bilisummaa Oromoo loltoota kanneen irratti fudhateen harii keessa galuun mana barumsaa dabalatee qabeenya hedduu barbadeessuun ifoomeera. Tibbanas kaadiroonni sirnichaa tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhate kana booda haaloo ba'anii turan yeroo ammaa kana deebisanii waan ofumaa balleessan mana barumsaa mancee kana deebisnee ijaarra maqaa jedhuun jiraattota ganda tokkoo kan ta'an uummata iddoo lamatti addaan qooduun maatii qabsaa'otaa irraa qarshii 100 hanga 150 saamaa kan jiran yoo ta'u hiyyeessa waan nyaatee buluu dhabee rakkatu irraa ammoo qarshii 10,000 hanga 50,000tti qawween doorsisuun akka fiduu taasisaa jiraachuu jiraattonni gandichaa addeessaniiru. Murni bilisiginnaa afaaniin uummataaf dhaabbanne jecha uummata dhabamsiisuuf karoora jalqabaa godhatee loltoota naamusa waraanaa hin qabnee fi sirna dhablummaan keessatti dagaagee uummatatti bobbaasee gochaawwan suukanneessoo seenaa fi seeraan jalaa ba'uu hin dandeenye raawwachiisaa jira.